ummata kolkolo jaalalaanis ta'uu fedhus mufannaa waan abbaan qabu inuma dubbannaa markazuu rayyaan jabaa tahuu ragaa itti qabna. Kheyrii hojjechuu warra hongagee seenaa isaanii ijaanis arge gurraanis dhagee warra waa hundaan fakkeenya namaaf ta'e. Barattoota barsiisuun ga'ee guddaa qabaatanaaf hin shakkii malee jedhaan ummata jajjabaa sadarkaan barsiisee gadi yaasee barattoota qaqqaalii meeqa nu badhaase. Quraanaa kaasee kitaabota barsiisuun dukkana wallaalaa nurraa dhabamsiisuun jaalalaaf tokkummaan ijaaree garee wallaalaa barsiisuun sammuu isaa qaree kaayyootti tichee osoo hin dadhabne arra eebba isaaniitiif asitti argamne. Abbaan markazaa Ustaaz Tamaam Jamaalii meeqa leenjise barattoota qaqqaalii seenaa isaanii mul'attuu ija banadhuu laali. Ustaaz Tamaam nama jaalalaa fi kabaja namaaf laatu nama osoo hin dadhabne duddatti si baatu. Hayyuu namaati amala qabeessaa qixxisirriitiin hojjeta hin qabu fakkeessaa. Miirri aariyyoon fuularraa mul'ata miidhame isaa dhossee koflee taphataa xiqqaa fi guddas hunduma jaalata. Maaliif hunda jaalataa yoo gaafii sitti ta'e leenca islaamati diiniif manaa ba'e dhimma biraatiif hin qabu ni jiraata if ta'e. Ga'ee isaa beeka leenca fakkaataa kaayyoo isaa guddoon rabbirra waa barbaada. Namni rabbiif ba'e sababa hin qabu argatus nyaatus dhabus agabuu dhimma isaatiif jedhee qalbii namatti hin caabu. Nama yoo tola itti oolte galata sii leellisu kan yoo isa miite dhiifamaan si deebisu amalli Ustaaz Tamaam kun baay'ee nama dinqisiisa. Ustaaz Tamaam jennaan haajan dhumatte ulil albaabi nama waa hubate kana anaa miti seenat dubbate. Warraasikuuna fil ilmi warra hongagee Ustaaz Tamaam kun dhugumatti baay'ee naa ta'e. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار سنرى نما توكو أستاذ تمام جدي مهر كان لفك بيال توكو أستاذ تمام جدي مهر كان لفك بيال توكو جالتة جبتو سينار إيرا توكسي هباد دوسو مشين حدوتو دقا وندو نجيب نمان كم نهندني جالنا سينار إيرا كلمان كتبنا سانر رافونت دلو تنككمنا goota akkana qabna nama beekumsaan sammuu itichee lubbuuta kana matakkarraa beegaruu diin facaasee addunyaa wal ga'e goota akkanaa faarsuumaaf hin qaaffadha Ustaaz Tamaam koo baay'een si jaaladha. Barattooti isaatis maashaa allaadha qajeelaa malee hin qaban jallaadha kan akkatti isaan bareeche kaalii qaallaadha. Gammachuu teessan gammachuu teenya obboleeyyan Islaamaa hundi obboleeyyan keenya. Baga gammaddanii yoo nageessanii bu'aa bayii hunda dandeessanii kaayyoof karoora galmaan geessanii biqiltuun Ustaaz Tamaam dhaabe kunuunsee kun warra biyyaa bu'aa buuse. Kaayyootti cichee osoo hin dadhabne arra ga'e biyyaa miti addunyaa fakkeenya ta'e. Aannan nan dhadhaa isiniif ba'e kaayyoof karoorri galme isiniif ga'e isiniif eebbisuuf xiqqaa guddaa wal ga'e. Hunduu dhufee eebba dhangalaasee gammachuun teessan dullachaaf dullatti illee manaa baase. Warri duraan gachichiise hunduu lafaa ka'ee eenyu afaree eebba markazurra ijaan dhaga'e. Abbaan Maammad Jimaati Maammad Buna laattee ajab gamtaan inuma mirqaante. Warri duraan qabbanti miila ol saqqalee hunduu dagate Allahu akbar malee waynuma talayoo namni walii gale. Namuu mirqaannan hamilee horatee qorrini sammaatee jidduu rafaanaa dabalaa jedha antee mimmaa latti nuti hiika isaan beenu nu dhiisigaa mirqaannan ciqaacicii hin dandeenye. Nan beekasitti tollaan firaashii iswanjii qalbiitu si fedhe waan akkasii to'achi maafi mushkila hojiirra oolche. Seenan lamaa miti sadii kun seera rabbiin siif kaa'e qabdu batii atummaan dandeenyan jidduu lamaan fiiguu qilleensi seenee bultiis hin diigu. Akka nama fiiguu saffaa fi marwaa dhugumatti qabbana dhala lamumaattu dawa. Takka asiin kaa'ii takka achiin kaa'ii wajjin taphadhu yoo sitti jabeessan jalaa baqadhu takkaa fi lama irra wayyaa filadhu. Warri gaafa waa kophaa filatee qorri hammanan hunduu rakkatee qanyisaa bula baxxaanii amarate. Warra duraan bulookii godhe hunda jalaa baasee amma qashtii too fuudhatti na kaase kophaa cisuun qorri dhukkeen irraa kaase. Akkas jetti shamarran. Sumaa ji'aa ture duraan fuudha hin feenu eessa abbaa keetitii dhufte oggaa qorri seenu waan jaalalli kanaa waa gaduunan seenu. Ayyeroof jedhee waa naman jaaladhu siitaanan abadna wajjin jiraadhu kana ta'uu baannan narraa fagaadhu naamusa keetiin jiraadhu naamusa keetiin ciisi jilba kee ammadhu. Akkas jedhama ammaduun bareedduu ta'u qashtiin haaddu goggore kaleessa asiin booda nufin sirreessaa takkuma mee nagalchi qorratana keessa. Ishiini garaa laafnannuma keessummeessite guyyaa fi halkan itti wal fakkeessite addunyaa miti jannatuma geessite. Xiqqoo jedhee waan akka jabanaa edaa warri lama ta'e akkanaa fi akkanaa osoon akkanaa beeka wayin tura ammana. Tun dhugumatti iddoo maqfiraa jedha lafaa ka'ee ceekuu mimicciiraa warri kaayyoo biraa qabdan fuudhatti jirjira. Kana fakkaata dhaamsi Maammadoo oloo malee hijaa'ina gadoo qorraan dabarfataa jireenya badoo haqa nu himsiif ta'ee baratu. Hanga ofii beeynan hunduu mala malate gabaabduu fi fungee yoo madda laallate waan qabu jabeeffate harkatti marate. Eenyu dagata waan keessaa dhufe qorraan sababee furmaaddi dhufe qashti kushummee jechuun faaruu itti fufe. Anuu sigarraan qalbiin nanaate bareeduma akka rabbi siilaate uumamaddaati biyyirraa baate moojii ammoo yoo kaayyuu urjii yaadanna boojjitee lakkise hojii
Maleekaa siin jedhuuf nyaattee dhuyidaayaa donqorroo wayii galgalaan muydaa kana maleekaa kasi hanqisee jaalalli kee dhugubbaa na rakkise. Na dhaggeeffataa jirtanii anna shakkisiisaa Allaahu akbar hin jiru imoo na yaadachiisaa giifti wayin jiru nama qorrisiisaa duraan itti fufuuf asumatti hin dhiisa. Qaldumaaf jedheeti tan hin taanin ba'e warri natti mufadha. Qaldumaaf jedheetin taanin baa warri natti mufattan dhiifama naaf ta'a. Qaldiidhan baay'eedhaan inni taphadhaa hunda keessanuu baay'een isin jaaladha. Assalaamu